Reediyoon daandii haqaa waabii sabaaf biyyaa. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa egaa hawaasa keenna kan kaba kibbaan bahaadhaan biyya keessaaf biyya alatti argamaa jirtan kan qophii keenna hordofaa jirtan kun qophii raadiyoo daandii haqaati. Egaa tamsaasa keenna guyyaa har'aa keessatti haala murteessaa waa'ee hawaasa keenyaarraa marii bal'aa gaggeessuudhaaf jirra. Egaa mariin keenya kun marii bal'oodha. Hamma xumura qophii keenyatti nu faana bu'aan affeerra keenya marii keenya kana keessatti egaa haala wayitaawaa yeroo ammaa kanatti weerarri gara daangaa kanaadhaan uummata Somaaleetiin uummata keenyaarratti baname bara dheeraadhaa fi egaa uummanni kun uummata naannoo sanitti waliin jiraataa ture. Ammoo waraanni gaaf dur tureef ka har'a ture waliin fakkaatu jecha kanaan durallee ibsaa ture. Guyyaa har'aa wanni nu irraa dubbachuuf jirru gara booranaa gara uummata keenya Liibaan irraan uummanni Somaalee daangaa uummata keenya tarkaanfachuudhaan egaa uummata keenyaarratti weerarri isaan banan weerara akkaan guddaati. Miidhaan hedduullee dhaqqabee namoonni hedduulleen kalaakkoofsaan hedduu ta'an manneen isaaniirraa lafa isaaniirraa buqqa'anii yeroo ammaa kana roorroo hamaa keessummeessaa jiran lafuma isaaniirraa buqqa'anii egaa waraanni kun duulli kun kaleessaa akkamiin jalqabee har'ammoo bifa inni qabu maalidha? Miidhaan inni dhaqqabsiise maalidha? Egaa waan kana booda wanni jiru maalidha? Uummanni keenya waan kana irraanuudhaaf wanni inni taasisuudha qabu maalidha? Keessattuu gama daangaa uummata keenya Oromoo Booranaa kallattii Liibaaniitiin uummanni naannoo san qubatu akkamiin fidamaa ture? Amma akkamitti jira? Waan jedhu bal'inaadhaan namootuma naannoo sanitti dhalatan ilmaan Oromoo Booranaa naannoo sanii yeroo ammaa kana biyyoota alaa keessatti argaman waan kana tidhiheennadhaan hordofaa jiran dubbisuuf jirra. Keessummoonni keenya Bleskeen Liibaan godaanaa fi akkasumas abbaa Liibaanii isaallee bal'inaadhaan of nu barsiisanii mee jalqaba keessummoota keenya simannaa. Keessummoota keenya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Bagga nagaan dhuftan. Waalaikumsalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Hamza, akkam jirtan? Nageenyi keessan badhaadha? Nageenyi badhaadha. Galata Rabbi. Akkamati? Baga jiraattan. Liibaan akkam naguma fayyaa? Fayyaa nageenyi badhaadha. Hamza tuwara fayyaa jaba. Dhageenyi badhaadha. Fayyaa kidansaa jirra. Baga jiraattanii? Baga ayyee jettanii argitee sagantaa kanaallee irratti nu argamtanii baga nu dhiyaattanii abbaa Liibaan? Baga atilleen carraa kan nuuf kennite nu affeerte. Galatumatilleen. Ayyee Liibaan, atilleen akkanuma waan kana qindeessu keessatti jalqaba irraati argitee waan kana qindeessitee waan kana irraa mata duree kana irratti argitee nu dhiyaachuu kan keetiif atilleen hedduu galatoom Liibaan. Ulfaadha isaanillee raadiyoon daandii haqaa. Tole, mee abbaan Liibaan eessatti argamanii? Abbaan Liibaan diqqoomee abbaan Liibaan eenyudha waan jedhurraati akaa nuti of nu barsiisa? Kan abbaa Liibaan jedhama. Akchuwaalii Liibaan mucaa kiyyaadha. Akkuma aadaa keenyaatti mucaa kiyyaa yaaman malee maqaan kiyyaa kadhalootaa Diqqaa Hassan jedhama. Naannoo Booranaa magaalaa Nageellee achumatti dhaladhee guddadhe. Amma yeroo ammaa ammoo Ameerikaa Kolombos Ohaayoo jiraata. Eeyyee hedduu galatoomi Liibaan. Mee jaal Liibaan, atillee mee of nu beeksisi? Maqaan kiyyaallee Liibaan godaana Liibaan jedhama. Dhalooti kiyyaa naannoo Liibaan magaalaa Nageellee Booranaa dhaladhe. Amma kan jiraadhu Ameerikaa kaabaa kutaa Minnesotaati. Ayyee horaa bulaa deebana. Egaa kabajamtootaaf dhaggeeffattoota keenya akkuma dhageettan keessummoonni keenya of nu barsiisanii jiranii mata duree reefu tundheessan irrattillee nama dubbachuuf irraa haqa godhatu waan naannoo keessatti deemaa jiru waan bakkicha irratti deemaa jiru ilmaan quba qaban dhalatanii keessa guddatan waan uummata isaanii ammallee biyya alaa baane jedhanii irraa taa'an jiranii ganama galgala duka bu'anii hordofaa jiran. Meegaa abbaa Liibaan, isinumirraa jalqabna. Mee haala amma qabatamaa jiruun weerarri daangaa kun kaleessa maal fakkaata? Har'ammoo bifi isaa akkam jira waan jedhu kan wanni amma weerarri tun bifa isa ka jijjiiratu jalqabe yoomirraa ka'eeti ka jirraati? Mee haa jalqabnuti abbaa Liibaan.
Tole galatoom lolli amma kuni dhuguma akkuma beekamu amma bara booda kana bara eegee kan keessa lolli deemaa jiru kun hedduu dhageettii hadhagaamu sababa sooshaal miidiyaatii fi teknoloojii amma bara haaraa uumame kana dhageettiin isaa guddattu malee haga mootummaan TPLF kun biyyitti sun to'ate wagga 27 dabre keessumattuu naannoo gammoojjii Oromiyaa warra horii tiffatee bulu Harargee irra jalqabii Baalee irra jalqabii haga Booranaatti takka addaan citee hin beeku. Sababii waan kanaatis sababuun poolitikaa biyyitti kee jiruuti. Akkuma beekamu murnii amma biyya bulchaa jiru kuni murna lakkoofsaan xiqqaati. Biyyi sun bitee bara dheeraa irra turuuf tooftaan guddaan inni qarqaaramuun uummata waliin dhahee sabootaa fi sablammoota achi keessa jiran waliin dhahee bulchuudha tooftaan guddaan inni qabu. Kanaafuu wanni amma deemaa jiru kullee bara wagga 27 kan waanuminni hojjechaa ba'etti amma sababa miidiyaa kana hedduu dhaga'amaa jira malee wagga 27 dabre kana keessa naannawa keessumattuu horsiisee bulaa kana takka lolli addaan hin cinne. Lolli kan daayirekt yeroo tokko tokko ufuma isaaniitii seenanii namoota gartee ilqaban achi keessatti namoota beekamoo hubannoo jajjaboo qaban horii qaban ufuma isaaniitii keessa guuraa. Akka gosaatti immoo akka saba bal'aatti immoo naannawa san warra jiru warra inni waliin qubatu kan gosa biraa hidhachiisanii lolchiisaa turanii kan keessatti lubbuu hedduu badee dhalootni naannoo sanii immoo lafa hedduullee dhabee arde ga'ee jechuudha. Gabaabumatti lolli lola akkanaan jalqabame hanga ammaallee deemaa jiru. Yeroo ammaa ammoo akkuma namni hundi beeku duraan gartee warruma waliin qubatan san gama tokko gortee Oromoo irratti lolchiisaa turte. Amma ammoo hidhannoo guutuu leenjistee uummata gartee waraana mootummaa fakkaatu maqaan iyyuu poolisiitii jedhamuun uummata irra bobbaasaa jirti. Kun immoo haga duraanillee irra lolli akka babal'atuu fi lubbuun hedduun akka dhabamtuu fi akkasumas immoo laftillee bal'inaan haga duraanirraa akka uummata irraa fudhatamtu ta'ee jira. Kana gabaabdumatti yoo wanta deemuun jira. Hedduu galatoomii abbaa liban egaa dhugaa kan keetii lolli kunin bara argitee mootummaan TPLF kun biyya qabatte irraa kaasee waan deemaa jiru garuu lolli kun amma bifa jijjiirataa deemaa jirte adaduma laakkuma bulaa dhuftuun humnallee jabeeffataa bifni kaleessa horsiisee bulattu argitee wal dhabaa marga dheeda gubbaa irratti argitee wal dhabbii akkasii turte amma bifa sii jijjiirataa deemaa jirte egamee wal dhabbiin kun argitee uummata keenya hedduullee. Lafaaf qabeenya isaanii mana isaanii irraati buqqaasee yeroo amma kan gaaga'ama hedduutti jira. Mee obboleessi keenya jaallii bammee waan kan mee akkamitti ilaaltaatu? Galatooma dhiqqoo dudduuba deebee uumama baallii kan jedhu kan irratti alleen dudduuba deebee dhufaansa mootummaa kanaatti wal qabatee walitti sii deebisa. Mootummaan kun akkuma beekamu mootummaa uummataan ijaarame danda'e mootummaa gosa irra ijaarame gosa yookaan ammoo gochii tokko paartiin tokko gosa tokko keessa ijaaramtee olaantummaadhaan biyyi sun bulchaa jirtu wanni kaan cufoomisii midhaafattee ittiin biyya turte. Haa taatuuti ammoo karoori warra guddaan warri naannoo gammoojjii Oromiyaa keessa qabaachaa ture. Tokkoffaa gaafa dhuftee Finfinnee qabatee karoori warra kattaan bara 1992 gaafa biyyaan qabatanii babal'inaan naannoo biyyattii cufu keessatti humnaan bakka zooniiwwan gurguddoo haga torbaa qoodanii humna waraanaatiin qabatanii yeroo bitaa turan isaaniitti Finfinnee ergaa to'atanii adda bilisummaa biyya baasanii booda naannoo Booranaa kan keessatti uummatii dhala dhiiraan adda addaan hin qoodamini mootummaa kana dur dhaabatee yeroo dheeraa fi fincilee lolee. Waraanaa ture. Tokkoffaa naannoo kana keessatti haalli sadarkaa garaagaraatti uummata addaan qoodanii uummata Oromootu ililaan laalu. Haalli irri diin godhanii adamsu bifti akkana kulleen baay'inaan hin mul'ata. Kana keessatti dur dhaabbannaa uummata kanaatiin namoota bibeekamu duraan gosta yookaan biitan naannoo tan bulchaa turanii adamsanii biyya baasanii haanin ijjeessanii haan mannidhaan naqanii qorsaan achi keessa fixanii nama gadaaf haani karoori warri ittaan warri baafatee Finfinnee eegee to'atanii duubatti karoori warra guddaan lammeessoo Muqdishoo to'achuu kun fedhii tarastii yookaan danda'a miidiyaalee keessa qabu. Kana keessatti yeroo biyyiti Soomaaliyaa gosaan caccabxee waariin kahee mootummaan Ziyaad Barree kufsanitti gosaan yeroo Soomaaliin daarotaa fi yookaan hawwiyyaa addaan cabxu sunitti gosa tokko qabatanii Muqdishoo gubbaa kaa'u gaanfa Afrikaa to'achuu tooftaan warraa kan ture. Dhaabbilee karaa humna waraanaatiin mormatan tokkollee akka naannoo mootummaa biyya naannoo Oromiyaa keessatti biyyoota ollaa ta'an keessatti
akka humni oromo tokkollee daawun ganne gosoota gurguddoodhaan somalii kan keessa gosi isaan qabatan gosa guyyaa kana to'achuuf ammoo muqdisho gubbaatti humni isaanii nagaa argachuu fi sirni isaanii hiddi lafa jabeeffachuu fi gosammoo naannoo kan keessa jiranii hag muqdishoo diras hidhachiisanii olaantummaa tochanii gama kaanii naannoo biyyi somaliillee keessatti gosaan addaan qoodanii walitti nam buusanii hara kan cirachuuf yookaan ammoo hara kana midhaafachuu fi uummati ammoo akka carraa ta'ee naan booran waliin danga qubas gosti somalii kan yeroo dheeraaf waliin jiraachaa turre gosti gurguddoon gosa guyyaa kana gostan gammachiisuu fi istiraateejii warri baafate lafa boorana tan cabsanii biyyi sana kennu. Warra kana ammoo misoomaan laf boorana tan kennanii fi laf gammachiisanii lulluudhanii biyya nu baasu oromo boorana tan lafirra buqqisu irraa xiyyeeffatame. Fakkeenyaaf yoo si ibse lafti boorana tunini oromo boorana tunini taa'ammaa bakka gurdoo sadii qoodamti waasoo liibanii dirreedhanii liiban bakka lama qoodamti golbaaf diida dirreen ammoo wayamaa fi goomolee ta'anii golboodhanii diidi liiban ka liiban kanaaf ammoo dirree irraa wayaam kutanii liibanirraa. Diidi liiban kutanii kaartaa warra maastar pilaaniin jalqaba oromiyaa irratti amma pilaanii godhama jiru kun naannoo sun irratti qajeeluudhaan maastar pilaaniin liibanirraa diidi liiban akkuma jiru kutee dirree oyaamu irra kutee naannoo kan jalgalchuu uummata somalii kan hidhachiisanii ammoo gosa guyyaata naannoo kan jirtan hidhachiisanii lafti sun teessanii waan jedhan kaartaatti kennanii uummati kenna ammoo lafisaa araayeli isaa tula isaa dhabee yeroo dheeraaf dur dhaabachaa ture sababa teknoolojiin hin jirreef. Uummati kun ukkaanfamee yeroo dheeraaf ajjeefamaa baqachaa biitanirraa buqqahaa daangaan kun akka ilmaansa kan guyya guyyaan jigaa dhufe ulaarra oolan boriin oolanii bori yoo argandaa boraanaa taati zoonii taati naannoon jalqaba naannoon shanii kan warri laf liiban jedhamtan kute kenne liiban zoonii waan jedha laftan gubbaa dhaabanii liiban zooniin kun diidi liiban kutattee dirree wayaam akkuma jiru kutattee. Liibanii dirreen tuniin galaan daawwaatiin gargar baatii liibanii diidi liiban kutattee wayaan kutattee armaan mooyyalee galtee mooyyaleellee maqaarra jijjiiranii liiban zoonii baasanii tulaa sallanii fudhattee dur dhaabbannaan uummata kennaa gagaa'an guddaa lubbuun nama hedduun ba'uu danda'ee kaan ammoo uummata kennaa hara ikonoomiitiin iyyoomsu laftan dhoowwanii uummati kun uummata horsiise bulaati horii qabaa horiin kun yooyyuu lafti itti dhiphatee marra bisaan dhabee lafti durii inni dheedu tasayii sadeed bisaan inni dhugu hin dhabee. Baqachaa daangaa kanirraa walitti xiqqaachaa dhufee horiin irra dhumachaa humnaan laafisanii hara kanaan uummatti yoomsanii rakkoo irratti deemsisaa turanii nan baay'eetti daangaa kanirra wareegamee lubbuun hedduullee geettee akka biyyattiitti iyyuu oromoollee keessatti uummata akka malee mootummaa kanaan dhiitamee qabeenyi isaallee saamamee lafti isaa humnaan irra fudhatamee haga ammaatti bal'ina amma oromoollee beettee naannoo oromoo hedduutti keessatti horsi naannoo horsiisee bulaa kabaalee harargee kan keessa rakkoo waan fakkaattu malee bifa adda ta'een tarkaanfiin irra fudhatamee jiru tarkaanfii akka malee hamaati guyyaa irraa kana dammaqinnaanii oromoon bakka jirtutti waan kana hubattee hubannaa namni cimee jira bifa dhooqateen gan 27 akka dabre haalii ture haalama ture yeroo ammaa danaa haalii sun itti fufee bifa jijjiiratee humna yeroo duraan caalaa leenjii gahaa qabuun uummata rukutanii uummatii baay'ee ganda irraa buqqa'ee liiban keessa barumsa gara 21 uummatii irraa buqqa'ee yeroo ammaa tanaa baqatee dudduuba deebi'ee jira. Ijoolleen barachuutti hin jirtu gargaarsa maallee godhamuutti hin jiru humniti diinaa jala jirti. Akkasumas naannoo analee mooyyalee akka aanaa akka mooyyalee guchii borbor waaqilli naannoo kan keessallee. Humna waraanaa guddaa buusanii uummata daangaarra buqqisanii uummati uummata horii horsiisee bulu rakkoo kanaan gaagaamii guddaa namni irra ga'ee saaxilama uummati rakkoo adda addaatti saaxilamee dhibee jiraa jechaa. Hedduu galatoomii jaalliibanii hedduu galatoomii mee ammallee gara abbaa liibaniitti deebi'a abbaa liiban amma qabxii liiban kaas kanarratti mee uummata booranaa kan akkasitti addaan facaasuun akka inni walitti hin dhufne godinaan addaan facaasanii kukkutanii lafa isaallee argite uummata argitee dur isirratti qubataa ture argitee isirraa lafuma isaa irratti dheeda ture kan uumma booranni jaalalaaf fedhiin qubsiise fuudhanii irratti argitanii bulchiinsa dhaabanii uummata kan akkasitti gaddaan facaasanii qooduun kun lafa isaa irratti illee argite uummata kan dhiituu kan mee akkamitti argitan maalidha karoorri jara kana. Eelaale galatoomi tooftaan mootummaan kun baafate kan waliigala inni oromiyaa irratti baafate uummata oromoo bal'aa irratti gaafate akkuma jiru ta'eeti mee akka nam dhaloota labsunitti akka nam dhaloota boorana tokkotti rakkoo uummata boorana kana waggaa 27 kan irra turte fakkeenya lamaan tokko kaasee sitti hima. Uummatni boorana kun akkuma beekamu horsiisee bula harki 90 oli horii horsiifatee bula.
ummatni horsiise bulaa kun immoo lafa qabu san walitti qaba. Lafa dhuunfaa takka illee hin qabu jireenni isaa ka walooti. Eelli isaa, harti isaa, lafti inni qabu hundi walitti qaba malee tun lafa ebeluu, arda ebeluu yookiin eele ebeluu yookaan ammoo haroo ebeluu wanni jedhan hin jirtu. Jireenni isa cufti waan walitti jiruuf jecha ummatni horii horsiifatu kun keessumattuu kaboorana kun hedduu jaba jechuudha. Yuunitii qaba. Sababa horii horsiifatuu fi sababa lafti inni qabuu fi qabeenyi inni qabu hundi walitti waloo waan ta'eef jecha tokkummaan isaa hedduu jabduudha. Kalammata ammoo sirni gadaa waan hordofuuf gadaan gartee haga ammaatti itti jabeeffattee naannawu san waan jirtuuf jecha hoggana centralized ta'e gartee gadaa kanaan waan buluuf jecha sirni gadaa kunleen tokkumma isa jabeessee ture. Diinni tokkummaa kana hin jaalatu. Uummata kan koloneeffachuuf yookaan caccabsuuf tokkumma isa kan caccabsuun ilaama isa tokkoffaa turte jechuudha. Tokkummaa isa kan caccabsuuf daayireekti warri kun mootummaa yookaan xayyaaraan yookaan humna isaatiin dhufee loluun xiqqoo irra fokkatti. Kanaaf karaa biraatiin caccabsaa jechuudha. Karaan inni caccabsuuf filate keessa warri naanna'u isa jiru gosis naanna'u isa jirtu cufayyuu diina titachuudha. Diina titachuu kan keessatti maal godha seeta? Isaaniif tola oola. Fakkeenyaaf naannoo shanii, naannoo afurii yookaan ammoo bulchiinsi naannoo Oromiyaa, bulchiinsi naannoo Sumaaliyaa jedhee yeroo maappii kennu lafa booranaa walakka tokko irra kuteeti warra naannoo biraatti kennaa jechuudha. Erga kenneefi duubatti lafti teessanii deemarra fudhadhaa jedhee dudduubaan kuushii godhaa jechuudha. Tooftaan tokko kan inni uummata kan ittiin diigaa ittiin diiguuf tattaaf laf keeyyate tokko kana. Kalammeessoo maal godha? Warra sabootaa fi sablammoota gosdhibii gostan keessa qubatti cufayyuu hamii fi shakkii keessa kaa'ee gostan kophaatti baasee diina godhaa jechuudha. Haalli waggaa 27 kan keessa ture kana. Gosti sun immoo gosa jabduu yuunitii qabdu waan taateef jecha lafallee irra buqqa'aa nama hedduullee itti wareegaa haga isaan barbaadan sani balleessuuf caccabsuu hin dandeenye ardhi geette jechuudha. Kan keessatti maangooti fakkeenyaaf lafa magaalaa yoo fudhanne horanni magaalaa jajjabduu sadii qaba. Nageelle, Yaaballo, Mooyyale. Nageelleef Mooyyale qarqara lafa irra waan jirtuu fi lamaan iyyuu falmi keessa galcha jala. Gosa biraa wajjin jechuudha. Yaaballo immoo handhuura keessa waan jirtuuf tan akka godha dhabee achitti dhiise. Kana jechuun magaalaan ikonoomii uummata keessatti, jireenya uummata keessatti murteessaa waan taateef jecha magaalaa irra fuudhe jechuudha. Baadiyyaatti yeroo dhufna immoo baadiyyaa maal godha? Amma fakkeenyaaf lafa Liiban akka fakkeenyaatti si akaasu. Akkuma reefu Liiban siin jedhee. Liiban bakka lamatti qoodamti. Uummati horii horsiifatu kun akkamitti horii horsiifatu seeta? Yeroo bona gara golbaa godaanee yeroo gannaa ammoo diidaa tolbaa. Lafti diidaa tun yookiin lafti golbaa tun tawalooti. Amma maal godhe? Lafa diidaa tana guutuu fuudhee uummata biraatti hiree jechuudha. Kana jechuun booranni ka duraan lafa diidaa tanatti yeroo bobbaafatee horii isa horsiifatu lafa diidaa tan dhabeeti horiin isa golbi callaatti hafee akka irra dhumu. Tooftaa akkana kanaan uummata kan caccabsee. Garuu akka jarri yaadu sun hin geenye argaa jechuudha. Gara gadaatti si'a deebi'u. Gadaa maal godha? Uummatni gadaa kuni fakkeenyaaf gadaan tokko ganni saddeetoo qabaatte ganni saddeettan kan keessatti warri abbootii gadaa suniif bulchiinsota suni koominitii isaanii tana yookaan gosisata boorana tana waggaa 4ffaa irratti keessa naanna'ee rakkoo jirtu furaa to'atee bakka sentiraal isaatti deebi'a jechuudha. Akka innis sirni kan hin geegeessine. Daangeessa jechuudha. Lafa inni irra godaanu arda jilaa tanni naanna'ee dhufisan hunda gama dirreeti ka'ee akka inni gama Liibanii hin godaanne Liibaniif dirree jidduu gosa biraa ka'an jechuudha. Akka inni yeroo biraa walitti hin birmanne, akka inni yeroo lolaa walitti hin birmanne, akka inni yeroo gadaa ammoo gadaa isaa waliin hin geggeeffanne jidduutti gosa biraa ka'an jechuudha. Gostis ta'e jedhanii karaa Mooyyalee yoo fudhanne immoo magaalaa Mooyyalee yoo fudhanne magaalaa Mooyyalee gosa biraatii kennan. Nageelle. Wareegi meeqan as geetti malee waggaa 27 kan falmumatti irratti deemee jechuudha. Gosa warra Suumalee ka duraan kennaniif suni gosti sun magaalaa Nageelle fudhachuu yoo dadhabdu asumatti as deebanii ammoo warra obboleeyyan lamaanii Gujumaaf Booran jidduutti falmi deemsisan jechuudha. Kanallee akka uummatni kun walitti bu'ee Booran yeroo achi Soomaleen aatu akka Gujiin hin birmanneef duraan Gujiitti birmachaafi ture akka Gujiin hin birmanneef Gujiillee walitti afaan deebisan jechuudha. Amma galatni waaqaan badinni warri afaan wal dhaga'ee tokkummaan dhaabbatullee waan hedduu godhaa turte. Kanaafuu wanni isaan godhaa turan yoo akka fakkeenyaatti tuttuqe kan fakkaatte jechuudha waggaa 27 kana. Hedduu galatoomii abbaa Liibanii qabxiiwwan murteessoo kaaftee dhugaa rabbi
ummanni keenna ummata tokkummaan isaa jabaa ta'uu wajjidhan jaarraa dheeradhaaf bara warra Atsaayile Sillaasee sanillee ummata keenna mootummaa hin dandeenye san shiira hamaatti xaxan. Egamee qabxii kanarratti Liiban wanni dabalataa atiin kanaan wal qabsiiftee kaasu keessattuu godinoota irratti ijaaruu irratti tumsa mootummaan taasisu waraanan qarqaaruudhaan meeshaaleen waraanaan isaan ittiin uummata keenya hadhaa jiran dhugaa rabbi meeshaaleen isaan qabatamaadhaan argamanii jiran waraqaan eenyummaa isaanii namni uummata keenya hadhaa jiru kaleessa argitee warra loon tiffatutti argitee wal hadhaa ture har'ammoo dubbiin argitee bifa sii jijjiirattee jirte kanaan wal qabsiiftee uummanni kun akkan tas gabboofne fi akki inni walitti hin dhufneef abbaan Liiban qabxii bareeda kaase. Dur argitee qubtuma argitee ardaa jilaafillee namni gaafa argitee sochiin bal'aa ture sochii sanyicuuf daangessanii uummanni kun akka inni wal quban qabaan kallattii adda addaan weeraa irratti banuudhaan tasgabbii dhowwuu kana mee kakaleessaaf kaardhaa kana mee akkamitti ilaalta Liiban? Kakaleessaaf kaardhaa kaleessa dhugaa akkuma beekamu baalliiballee bal'inaan kaasee jira. Laftana ciccuruun kunin walam of keessa qabdi. Tokko galiin biyya uummata kanaa maanii waan jedha waan ergaanii fi uummata horsiisee bulaati. Horiin ammoo marrabisaaniin jiraata. Marrabisaan itti dhiqeessu laf dhoowwu hukuumessanii arda tokko deebisanii horiin kun irra dhumatee beelessu karaa dinagdeetiin karaa kanaan dadhabsiisu. Haan ammoo uummata kan Liiban idirra gargar kutanii hudhanii uudat lafedhanii walakka lafaa keessatti Liiban zooniin laftan utubanii gosa biraa tagarriidhaan kennanii. Garriin tunin durii namu marda boorana kee qubatu namu laftan keessatti rakkoo bal'inni siileen uummata waliin jiru. Uummata kana isaan soomaa jedhanii adda baasanii diin nurra ijaaranii lafteen kennanii fi lafti teessan jedhanii fi kaartaa kennanii fi bu'aalee bu'uuraalee misooma adda addaatiin deeggaranii akkisiin lafa qalee abbaa qabdu gubbaatti falmattee deeggarsa mootummaa hubaa waan qabdu fi yeroo dheeraa ganna dheeraaf humna mootummaa kana fudhatteen waraanaa turte. Kuninii sirni gadaa akka caccaa lallaafu akka ardaan jila badu fakkeenyaa fi gumiin sirri cholaa jedhanta durii waan nageenya gubbaatti hojjattu karaa wayaama haa olii kan ka turte. Gumiin sun ganna dheeraaf akka mootummaan kun seere taa'uu hin dandeenye gumiin kun gumiin sirri cholaa jedhu gumi durii waan nageenya naannoo sanaa uummata waliin jiraatanii haala wajjin jireenya uummata naannoo sunii haa Soomaaliyaa ta'a Oromoo taatu. Rakkina naannoo sunii cufu gumii furaa turte waggaa saddeetiin teettee haala naannoo sunii booranii akkaataa ittiin uummata naannoo sunii waliin fidamaa ture irratti nageenyi naannoo sunii illee eegee nagaa ofii illee eegee akkaataa inni uummata kan ittiin jiraachisa ture gumii kan hin balleessanii. Kun sirni gadaa lallaafisuu keessatti gumii sirricha laayitaa gubbaa sun balleessuun qootuuf danda'e qabdi. Wanni godina kun hin dhaabanne godini Liibanii 1992 warri kaartaa kaasee Itoophiyaan niw maappee niw gavarmenti waan jedhaati mallas zeenaayii faan gaafa lafa qabate Itoophiyaan kaartaa. Yenabaroon maqayyar yookaan kaartaa biyyattii kan duraan turi jijjiiranii haaraan bakka buusu haa irratti lafti teenu guutuma guutuutti harkanu fuudhamtee bifa aaraa waliin mootummaan kun lafteen harkanu baasee maqaan lafsuni kennee wareegamaaf yookaan ciccii uummata kennaatiin lafti sun hagarra harka qabnu harka qabaachuu dandeenye. Hin dhaabanne ammallee tuuftee Liiban zooniin sun deebitee fuula lama gargar baatee daawwa zoon maqaa jedhuun ammallee babal'attee lafa wayaa mataa lakkiftee goomalee gaddhaabattee halluu bakkeedhanii. Bakka mareeroof Liiban jidduu arma gadhaabanii madaraa dhaabanii armaan Oromoo Gujii galaba kanatti arma dhaabanii daawwa zoon maqaa jedhu namaan tana deengaa dilolii guddaan inni irra ka'ee naannoo kana naannoo kan keessatti waraana jabaa deemaa ture naannoo halluu kanatti. Kunini tooftaan bifuma aaraan ittuma deemaa jira amma Oromoon itti dammaqee uummati keenya dammaqee. Namni uummatni durii naannoo kan kee jiru dhageettan qabaatillee amma Oromoon bakka adda addaatti dhageettee haali ammaan tan jiru jiran fidee deeggarsa adda addaa birmannaa uummata Oromoo amma argachaa jiranii dhugaan kophaa dhumachaa turanii. Kuninii waan ganna dheeraa iyyuu nuuf turecha wanni kunin laftan jijjiisanii ciccidhanii warra kanaa kennu warra kan gammachiisu ofii ammoo karaa fayyaanii uummata naannoo kan jiraata ammoo booraan ikonoomii hin dadhabsiisanii kontorbaandistootaa fi warri daldaltoo sukkaaraa kunniin uummata naannoo kana ikonoomiin hin paawarii tochuu bilisa gabayaa bilisa qabanii maaliyaa taanaan keenya taanaan akka fedhan daldalatanii uummati keenya daldalachuu hin danda'u ka daldalatu ka deemee daldalatu yoonni. Saaku yookaan marsabeet keessatti inni dhaqee waan tokko bitatee yookaan daldala seeraa tokko iyyamitti baafatu qunnamtii abaoo qabdaa yookaan ammoo qunnamtii diinaa qabdaa jedhanii maqaa dhibii gubbaa kaanii karaa kanaan iyyoomsu haala hamaatti uummata kan gubbaatti deemuu jira jechuudha. Inni kunniin waan akka malee hamtuuti. Gosoota xixiqqoo ammoo nuheet jiran ta duraan nagaa laftan qubatan ta dubbii qubatan ta meega qubatan ta nuna gan dheeraaf uummata Oromootu ka durii laftan galee qubatullee hammeennaa isaanii jidduu waa isaanii booraan irratti jibbuumanii
akka namni jirtu booran balaaleffatu akka namni tokko daldalee jiraachuu hin dandeenye danda'ee lafto keebbaa'ee yookaan ammoo gosti biqiloota jiraachuu hin danda'u gosti tun ammoo gosa gan dhibbi jaha gan dhibbi torbaan dura nagaa laftaan keessa uummata waliin qubattee afaan keenya dubbattu tasirni gadaa kun durii karaa seer qabeessaan qubsiisee nagaan nu waliin qubachaa turte obboleeyyaan teenya oromoo akka gabrafa taa galagannee laftaan gubbaa waliin dhalannee waliin jirru. Tuttuqanii nu kaasaa turanii dammaqinaan ammoo Oromoon gabraa waan kan isi dammaqee diinaan nu jidduu jiraa haga durii malee dhiigii kee waliin hin bu'e waan jedhaatiin ejjannoo fudhatanii gan shanan dabaran irratti tooftaa diinaa shateessanii karaa kanaanii Oromoo gugujii wajjin rakkoowwan gargaraa keessatti akka Oromoon fi mataa isaati wal dhabu gochaa turanii karaa Oromootiin amma Oromoo waan kan barattee irra deebi'uu jirti irra deebite tokkummaa jabeessite amma ammoo gosa naannoo kan qubatu ulee itti kennanii ulee diinaatiin deemu. Akka garrii fa'a gosoota naannoo san jirti goodee taatu mariyaana taatu humnaan nutti san duuf jira deemaadhaa lafa qaraasanii kenninne fudhadhaa ilaalchi jedhu warri deemuu jiru kun ulee nyaaphaatii yaa'u jirtanii ulee namni isanii kenneenni lafa namaallee fudhatanii akkanaan taa'u hin danda'anii warri kunleen nagaa nu durii ganne duwwaliin qabaachaa turan beektaa laftan kan waliin jiraachaa turu warrilleen hin beeka gam kanaan egaa warra kanaallee dabarsuu fedha ulee diinii isanii kenne kanaan humnaan laftan namni qabaachuu hin danda'u. Diinii kun waan boronaa irra galaati isan laftan irra isan garuu gargar yaatanii lafumtan gubbaa jirtanii ulee mootummaatii pelee fi ulee wayyaanee tayaatanii inta lafaa yoo dhaabbatan isanii wayyaa'eedhaan illee yaatan dabarsuu fedha. Tole hedduu galatoomi Liiban egaa amma abbaa Liiban egaa dubbiin amma jajjabaatatuma deemaa jirti egaa dubbiin akka uummata osoo hin ta'in mootummatti uummata keenya haadhaa jiraa federaalatti uummata haadhaa jiraa uummanni waan kana. Mirkanaa egaa wanni kun mirkanaa'ee jira waan dhugaati waan haqaati waan qabatamaadhaan ragaan mirkanaa'ee uummata keenya irratti gaaga'amne agangahu guddaan hayyee deemaa jira kun mirkan amma duuba uummanni keenya kun mee maaltu irraa eegama uummata keenya kan akkamiin dandamuun danda'ama mootummaan naannoo oromiyaa yeroo ammaa kanatti egaa rakkoon kanaan dura galte sun argitee harkarra qabaa ture rakkoon hin jiru jechaa turanii amma immoo rakkoon jiraachu warrillee mirkaneessanii garuu agammallee tarkaanfiin fudhatamee wanni akka mootummaatti argitee uummata keenya daangaa irra dhumaa jiru kanaaf ammallee uumaa wanni taasifamaa jiru hin jiru uummanni keenya buqqa'ee ammallee rakkoo keessa jira uummanni keenya gara godina harargeen baalinillee argitee uummanni gara miliyoona walakkaa ol gandarraa buqqa'ee ka gargaarsi taasifamaa fi jiru jira garuu ammallee ka haadhamaa jiru ammallee ka argitee waraanni irra labsamaa jiru uummata kanaadha fi maaltu argitee akka uummatattillee akka mootummattillee maaltu eeggamame abbaa Liiban. Galatoomi mee odoo gaaffii kanatti hin dabarreen duratti Liibanitti reefu waan garrii ifaa xiqqoo tuttuqe waan sun irratti waan tokko jechuu barbaada akkam seeta laale wanni rakkoo namni naannoo keenyi kana. Mootummaan amma jiru kuni qaawa duraan jiru rakkoo duraan jiru argatee sanirra qorannoo godhee haba bal'isu malee achiin dura mootummaa kanaan dura waan uumam tokko jira. Gaafa mootummaan sun malee biyyammaa Oromiyaa tan Awaashii gadi fudhachuuf karoor baafate futee gam isa murachuu karoor baafate sani dura kun beekamu Oromoon sirna Haayile Sillaasee loluuf Waaqoo guutuu faan qawwee barbaacha Soomaalee deemanii gaafas Soomaaleen akkuma Oromootti gargaarsi kennitee fi ergite jechuudha. Uummatni eegi kan dhaga'een duubatti qawwee fudhachuuf heddummaate gaafa inni Soomaalee bu'u marsa lammaffaa moo marsa saffarraan fakkaata Soomaaleen yaada jijjiirratti. Uummatni akkanatti lola taanaan uummata kan garree qawwee tolaan gargaarreeti akka inni of bilisoomsu godhuurra maanumaaf uummata kana poolotikaa jaarree fi gara Soomaalee hin kutanne kan jedhu karoora haaraa baafattee eeddeechu. Jechuun isaniyyuu suumalee jettee poolotikaa haaraa baaftee jechuudha. Booraan alii, garrii alii, maanii alii jettee waan poolotikaa haaraa tokko baaftee fi warra kan ofitti fudhattee tola qawwee kan nuufi osoo hin ta'in yookaan akka Oromootti loluu osoo hin ta'in eegi uummati kun akkanatti heddumminaan koloniin amaaraa itti hadhooftee akkan akka dhuuf taate maaf gara keenya hin muranne lafa jiitu dansaa jira ka jedhu karoorfattee karoora haaraan eeddee jechuudha. Kana keessa. Ijoolleen Booranaa hedduun akka Oromootti deemtee qawwee fudhachuuf Soomaalee buute. Soomaalee bu'uu siitii fi karoora haaraa isiin baafatte kuni walitti dhufee jechuudha. Karoora lafa murachuu kan qofa osoo hin ta'in kiraateeriyaa isiin lafa keessatti jira Soomaaleen. Tokkoffaan Oromoon qawwee fudhachuu dhuftu hundi akka Soomaalee akka uffaman yookiin Soomaalee aabboo akka fudhattu lammaffaa immoo amantii islaamaa akka fudhattu kan jedhu ture. Kana keessatti ijoolleen Booranaa warri Soomaalee deemee. Hayyoota ture warra barnoota qabu fakkeenyaaf nama akka Boruu Dinnee Sallees Jiloofaa namni jedhan hedduu jechuudha.
ijoolleen tun yaada kan hin diddeechuudha gaafasi. Nu Somaalummaalleen hin lollu, Islaamummaalleen fudhannu akkuma Oromootti qawwee nu kennaa ka jedhu yaada dhiyeessite jechuudha. Asirratti gostii Booranaa tun diina waan taateef Somaalummaallee waan hin fudhanneef amantii teennallee waan hin fudhanneef ka jettu mootummaan Ziyaad Barree xiyyaafannoo kee galchee hayyoota Booranaa kanallee achitti hidhee fixee san qof odoon ta'in warreen ammoo Islaamummaaf Somaalummaallee fudhatanii as deebi'an. Keessatti kan naannoo Booranaatti bobba'ee jechuudha. Kan akka lafa gostii Booranaa qubatti Somaalee aabboo ta'ee bobba'ee hoogganaa ta'ee kan bobba'e garri ture Asangooroo kan jedhamu. Asangooroo gaafa bobba'ee dhufe achitti waan ijoollee Booranaatiin wal dhabeef yookaan Booranni kaayoo sun waan fudhachuu dideeffecha uummata Booranaa kan akka diinaatti itti duule jechuudha. Qabeen isa nagartee warra Amaar deeggaree warra qabsoota yenna dur dhaabbatee jechuun uummata kana fixuu horii isaa saamuu. Waan hin taane hojii hamtuutti hojjetame jechuun barsuun Booranillee of danda'uuf jecha Somaaleen eegi haal kanaan dhufte yookiin warri gara Somaaleetti duullee dhufe ka Booran balleessu eegi ta'ee of danda'amachiisuuf jecha karaa mootummaa dargisqee ofirra ittise haalli sun akkasumatti odoo jiru waldhabbiin gartee waraana garriin hoogganoota garriitiin hoogganamu sun akkasumatti odoo jiru mootummaan dargii kuufe jechuudha. Gaafa mootummaan dargii dhufe ammas. Hoogganootni garrii tanaa fi uummatni Booranaa bakka dhaaba garaagaraatti gargar ba'an jechuudha. Booranni akkuma ga'uun gara abaa'oo ba'ee garriin immoo gara TPLF sixxee jechuudha. Akki caarraa ta'ee kan Booranni gulba'e dhahame ba'ee kan isaanii mootumma qabatee hafe jechuudha. As keessatti mootummaan TPLF gara garrii goree isaanii tola ooluun waan hedduutti hojjetame jechuudha. Kanaaf qaawoo kanatti dhimmi baatee TPLF Booranaaf garrii. Warri waliin qubatu kan lafa dhibii gargar hin qabne kan wal dhahatti qubatu bara 27 kana nyaapha walitti gootee hagamma ittiin jirti siin jechuu barbaadeetu kan agarsiistu akka namni hubatu barbaadeetu. Kaan ammoo uummati kun maan ta'uu qabaa kaate naan jette. Mee abbalii banii qabxii bareedduu kaafte barre qabxii argitee raafullee hin qabne qabxii dansaa kaafte mee qabxii kanarrattillee woo dabaluu barbaada. Egaa waan uummata garrii kaasu eeginoo illee uummanni kun uummata fafaati uummata argitee jireenya isaa bakkuma hundatti argitee bakka inni jiraate argitee kan nagaan hin argamne uummata wagooluu jaalatu argitee arduma nagaan keessa qubatu keessatti argitee uummata irra deebi'ee uummata shiira xaxuu jaalatu waan uummata garrii kana kanaan dura sagantaa tokkollee irraa dalagnee turre meegaa akka gara uummata keenya Oromoo Boorana gara Liiban kana namoonni daanga saniin qubatan garri ni jirti dogoodi ni jirti akkasumatti illee argite mariyaan illee ni jirti mee waan kanarraati ka akkuma garri kan akka tuttanii nuu kaasanitti warri dogoodiif mariyaanaa kun akkaatan ittiin isaan qubatiinsi isaanillee mee maal fakkaata warri illee akkaatan isaan duula kana keessatti itti makaman ab liiban mee kanarratti tuqeeti liibanillee waan kan akka itti dabal barbaada. Yaa wanni hin jedhu laali warri mariyaanni gama dirree hin jiru warri gama liiban qubata asiin dura waldhabbi gaafa mootummaan dargii kufu lola bananii turan isaan lola banan suniin Booranni injifatee lafuu fi warri sadi hunda buqqisee bittinnoofte turte lafa Booranaa keessa baatee gara Gujii gosa Gujii keessatti qubatte turte amma dogoodiin immoo lafa balloo irra jirti dogoodii tan duulchifte dura gara Booranaatti Booranni dogoodii akka dansa ofirra dhoowwe lafa xiqqoo irraa dhuunfattu malee lafa hedduurra fudhachuu hin dandeenye amma maan goote amma kan ammoo maal goote mariyaan gartee bibittinnooftee jirtu walitti qabdee fiddeetii lafa Boorana irratti aana haaraa ijaartee jechuudha aana haaraa. Lafuun Boorana irratti akka humnisii deebiftee ijaaraafi jirte jechuudha. Humnisii deebiftee ijaarteefi. Aanaan haaraan ijaarame sun maqaan isii maali kan? Dheekka jedhama. Dheekka. Dheekkaan kuni amma nageel irraa akkasuma wal bira. Meebii kiloomeetirii 15 waan gahuunatti hin fakkaatu. Kan wanni godhaniif humna haaraa ijaaraafi jiranii jechuudha. Ka dogoodii immoo dogoodiin dhuguma lafa bal'oo qabdi gosa guddoollee isaaniyyuu immoo rakkoo adda addaa isaaniyyuu gargar qooddee. Gosa gartee amma gara kana liibaa hin narre beeka isatti eegee kan achi ture ani eegee biyya baay'ee liyaa ture mee liibaanii bakka dansaa ibsuuti kan. Dansaa warri amma garri gosti gugurtoo nama laftan kennaniif qooda warri laf qoodanii qooda lafteenna argate digoodi garri warri gugurtaan haqara. Liiban zoonii gaaf kennan gaafa maastar pilaanii nurra baasanii liiban gara diidu kutanii liiban zoonii tochanii dirree wayaam kutanii liiban zoonii tochanii qooda kan keessatti warri qooda lafarra wal dhabe. Garri
digoodi mariya namik arjal qab qod laf qod laf tenna taxenna gubat harta gaf tenni warroti yero suni gostan duru ya turani qod laf ra wallabe botala yu harta nu khane laf la yu arganne lafti zunduri gaf sirin duri borana uraja ida qod laf la yu arganne wan jedati ni borannu dafe du daye dura ufura kha sette mariyanti jal qab 1994 waranu rabante lon gudda nanno dololo wacu jedamu gegefamen umniti warra daamte bitinofte tan karabale dabarte debito oromi umhe bakate tangara numkhes akan dallam bakate gannal duuba murte khara shakiso bibit novte nanno arsi khagannale khanketute taramo nanno oromo guji khankesa kan bakatani tallen dande rafat jiracha troni egi gan khudani olturte mariyanti ar kunu qabadiro wonno kun qarayyu numiti nabqa waltu nunake nami lafkhannu fkhadandi godi toftalal toftawri tilafati inde bkhesa tokko toftakhle nami duub jirumotu muwayane khana arkunu qabadiro no bolesa qara daban wade daban wade nu cubbo jete lafte laf borona saduri naga marrabisa walin sorannu sorani ratti lafti tesan nu jerani borannu qodani nu wadani wan sunege nu matti tibamwe tibkhannu tufidida nu qusi sa ette mariyanti ette borokin sakumate digodi namo gafas gaf mariyanti qod lafa wariyo su waldabe qod lafa tette boran 1994 sin hat falol dololo wa cubba mariyanti dabsata digodi gafasi lafnami khinnani fwarait debite amo lo mariyanti amter babati sin kharatan abatu digodin liban zone inte namotu manu khinne telafsan du fante waran gan qorinu rabban barquran sagal sagal tama furu jal qabe hagga kumula agbara kuma lama sagali lo lugudati digodi walin de mature warri kunini liban zone tanjalat khallati liban itin digodi lo nu rabbante khallati dirati namo lafti wayamata garri khutantuni garri kharta suni fayadamte ana mo yele da batte debite baballacha dufte lafam budate danta warakala fa khisat armaga fro to gada direleni garri waranjal qabde liban zoning gaf khartam baef khalafte kenani fa gostaran mo hadechu digodin tunini magala feel to dan tamwa sirni gadalle wonni ada edun abban gadayoro libani godano wane du kanne chigge fatjira adan tulleni de qalqal feel to dan khormachi kalani jira wonni kulleni nafte digodin laftam fudate liban zoni fudate zoni filtu gubat dabate worada baballifate woradan isi khan gandi cuftinu lafkhe yama lafolese dani e tade kaidan tana worere dan tana lafti sun tenetti umat qubachu orti worana banti lolig guddan gege famedi godi tamboroni amalle debe apse base mariyan tan ham worru khun humru dabe nan takarnagan gendota kboba bulbuli e dahaqalla khalada alge nanno tan qubat humniti tikata motuma khana wayare funante baktokko devite ana sanikhenni naette laf ovru gandi siminto bakkumati qotat gubat ana dabanjechu ana kunam wogga sadiya kanjira gabate ana khana ana arar mat ovrani ummati kunam lolit eka khufuna nagar su khara romiyanam romo ummati romo bakkitu agahajir kun ana hara ummat khale nagan gandot oronna romiya kha ana libanjalti ke kwachatro wal kunarani baktokko devisani ana khennani fi ana libani ramo gandi jamurani maka warrad kinnani fi am worri gandot khan ufachuf laftaf ufachuf lola jiraachu kharafaka ali warra amza ega tole hedugala thomi jallibani kapti babareda daiga rakinna tokko furman nisa mal jechu fi rakinni sumbakinni rakaisun be kamura qaba ummanni kenalle ne gawan kana ballinna da ummanni oromo yero amma kanat wolubanno da nakka garitti alhamdulillah ka garitti ummanni wolubanno qaba kana andura argite ummatum argite oromo borana ratti sabaf sablami nanno sangara dan ganjiran ratu kawolin jirata ture sabota akka burjille garawr kibanjirulle walitti bu ansa gudda umsisa turani ummanni nero amma kanatti wallagee wolubate deema jira keessattu ummata oromo boranaaf guji walitti buusuudhaaf shirri xaxamaa ture akkaan guddaadha akkasumas ummata oromo gabralle wajjiidhaan argite shirri xaxamaa ture edduudha ammoonni sun cufi cabdee jirti mee amma rakkoowwan jijjiran cufa tottodhee jirra rakkoowwan jiran kun amma kallattiin furmaata isaa maal ta'uudha qaba waan jedhu irratti egaa mata dureen kun mata duree akkaan bal'aati qophiiwwan yeroo biraa irrattillee kallatti feesbuuk laayiviidhaanillee akka walitti deebinu abdii guddaa qaba mi wonni furmaata tahuudha malu haala amma kana keessatti ummanni keenya gaagaa'ama heddu keessummeessa jira rakko heddutti galaa jira rakko kanaaf akka furmaatatti qabxiin kaa'amuu qaban maaltu jira waan jedhu mee abbaan liban qabxiree fuuratti dhaabne sanarraa kaanu furmaata falli maanii yookaan furmaati maanii jechuun dura rakkoo waan kana maanii ka jedhu namni akka dansaatti hubachuu qaba an akka nu badhutti rakkoo waan kana cuftinu mootumma kana haga mootummaan kun jiru aninuma maro tokko tokko akka malee
ummatni sun haga madandamate asgawu isaatti na ajaa'iba. Waan wagga 27 kana tooftaa garaa garaatiin keessaa fi alaan jechuun gos biratti naquun isa maddaan qooduun namooti isaa jajjaboo kaan jeesuun kaan hidhuun kaan ammoo sodaachisanii afaan qabachiisuun tokko immoo kaa keessaa sabdii walitti kennanii daallee isaa ammoo gara galfatanii waan isaan deemsisaa turan wagga 27 kan yeroo atilaatu haga ammaatti uummati kun sarvaayiv godhee as ga'uu isaatti akka malee na ajaa'iba. Kanaaf wanni guddoon namni beekuu qabu rakkoo waan kana namni ollaa isaa waliin nagaa hin qabne nagaa horachuu hin danda'u. Ollaa waliin kan nagaa nu dhowwe immoo bara baraan gartee garri dogoodii mariyaanaa maani jechuun kun qofti falin fiddu dogoodii taanaan mariyaanallee taanaan garriillee taanaan waldhahattuutti waaqatti na muumee garii dhiyiin gargar dhaqan hin jiru. Kaleellee walum dhahattu turanii boorillee walum dhahattu jiraachuuf ta'an namni ammoo waldhahattu qubatu nagaa waliin jiraachuun barbaachisa jechuudha. Naga kan ka dhowwu dhugumaan garrii dhugumaan dogoodii waan kana akka dansa hubachuu qabu. Warri kun ammoo wanni inni naga kan booressee bara baraan akka uummati kun wal nyaatu godhuuf maani tanallee namni hubachuu qabaa jechuudha. Wanni guddoon tokko kan namni hubachuu qabu tokko tana. Talammeessu ammoo silaa haga warri kun jiru lolli kun yookaan balaan tun hin haftu balaa ammoo karaa beekee taanaan faayidaa garaa garaatiif taanaan namni dhufe si lolu ufuma teettee laaltu yookaan lafirra si buqqisu fayyada lafsuun irra buqqaatu yookaan ammoo ni ollaa kan keessi haadhu dhufe teettee callaa haginni si fixineeddu. Kanaafu tokkoffaa wanni uummata kanaaf dhaamu rakkoon teessan guddoon. Mootummaa kanaa haga mootummaan kun jiru nageenni keessan hin jiru kana tokko kan dhaamuuf kalammeessu ammoo namni nagaa hin qabne hojja cufayyuu malachuu malee tokkummaa uumachuu malee qophaa'ee taa'uu qaba haga dandeettanuuf jaara gosa oromoota waliin qubattan akka Gujii Arsii Gabraa warra cufa waliin tokkummaa amma jalqabdan san jabeessa jabaadhaa. Itti fufaa isaniin jedha akka amma jirtan kanatti warri ammis gargaarisan diiguuf waan garaagaraa fala waan warri fala ammoo dammaqiinsaan ofirra eegaa habiraa ammoo bulcha aanaa taanaan bulcha ganda taanaan abdii murattaniin taa'inaa tattaaffadhaa carraaqqii dhuftu cufayyuun yookaan chaansii dhuftu cufayyuun isaan irratti adiidanii malee isan ammoo nam keessan filachuu yoo nama hamaa sanirra kan calleeftanii fudhachuu osoo hin ta'in fincilaa. Namni kun nuun ta'u namni fuul beennuu miti waan si ajaa'ibu beetta ganna ganga'u ganna 27 kana keessatti ana kan biyyisuun turetti nama bulchaa bakki biraatti itti fidani. Fakkeenyaa fi jalqaba bulchaa Booranaa akka ture Muktaar nam jedhani OPDO namummati sun beekuu miti yookaan Booranni beekuu miti yookaan Gujiin beektuu miti ittaanee Jamaal Abbaasoo nam jedhani dhufe namummati kun beekuu miti. Anaan wanni an jechuu barbaadu yeroo namni isan hin beekne isan irra kaa'ani fincilaa dida. Finciltan didda malee silaa dhumachuun hin hafne silaa laftee isaanii irra buqqa'uun hin hafne calliftanii yoo teettan daranuu hin baddan daranuu hin dhumtan kanaafu haga dandeettan tokkummaa keessan jabeessa fincilaa jechuu barbaada kana wanni an jechuu barbaada. Hedduu galatoomi abbaa liiban meegaa jaalliiban akka goolabbittillee akka nuuf ta'uu fi amma oromiyaan akkisiin keessa jirtullee argaa jirta mootummaan OPDOlleen wincirirrataa jirti gaafii uummata keenya deebisuudha qabnaa. Ummanni keenya mirgi isa sarbamee jira jedhanii isaallee olii gad fiigaa jiranii warri TPLF fi biyya sana ammallee onkuruudhaaf sochitti jiranii ummanni keenya ammallee mormii bakka adda addaa keessattuu gara godina Gujiin amma ummanni hardhallee kaleessallee mormii jabaa gaggeessaa jiranii warqeen amma albuunni saamamaa jiru kunillee nurraa dhaabbatu jedhee gara nageellee kanallee ijoolleen qeerroo mormii gaggeessina duullee liyyuwaayilii poolisii nurraa dhaabbatu sochiin akka jirullee dhagaa'aa jira. Mi'a haaluma waliigalaatiin qabxiin furmaata ati jettu ummanni keenya yeroo ammaa kan haala amminni keessa jiru kana keessatti balaa guddaa itti aggaamame kan akkamiin keessaa fullaahee bahuu danda'a akka nama dargaggeessa jiraataa naannoo sanittillee akka qabatamaam yeroo oromiyaan keessa deemaa jirtullee akka nama xiinxaluuf hubattutti mee maal fallii kana jettee qabxiiwwan ati keessu. Dhugaa sirna mootummaa kana keessatti mootummaa bara yookaan mootummaa gosaan ijaarame gartuun saba tokko keessa baate. Uf ijaaree biyyi tana ganna dheeraaf uumaan ukkaamsee bulu kan irratti uummati Oromoo biyya Itoophiyaa tan keessatti uummata sirna kan duru dhaabatee biyyi Itoophiyaatiif falmu uummata Oromootiif falmu qabsoo karaa lamaan inni uummata gaggeessuu jiru jechuudha. Uummata biraallee qabsoon uummata Oromoo dammaqsuu jirti. Keenna saba Amaaraa, Hawaasa Dheengaddoo,
warta balleessaa ture maqaa warta xureessaa ture namni addaan nu facaasuu jiru akkuma fakkeenya naannoo ta'en keessatti uummata nu nagaa waliin jiraachuu jiru nurratti jaaree laf kennee fi diin uummata wal tochee biyyi tokko keessatti uummata sitiizinii laf tokko walti akka kana uummata gugurdaa saboota maraaf saboota oromoollee walti akka ture kun mootummaan warri biyyi sun bulchuu jirulleen xiqqoo jijjiirame waan irra wal dhabuu jiru fakkaata kan keessatti mootummaan amaaraa naannoo amaaraa uummati amaaraalleen oromoo qabsoo uummata oromoo kan deeggaree waan kun waan dhugaatii namni Itoophiyaa biyyaan balleessuu jiru nama oromoo balleessuu jiru kasabu hundayyuu namu wal quba hin qabne malee fula jirutti namu ardaa ofii gubbaan naga dhabee tasgabbii dhabee saamamee jiraachuu jiru rakkoon kun rakkoo walooti rakkoon nam dhufaa tokko dhe yeroo uummati fuulli irra deeffatee burna kan irratti qabsaa'aa jiru qabsoon oromoo hafiniin saboota biraalee kakkaasee sirna kan irra kakkaasaa jiru kan irratti tooftaa yookaan mala waan kan ittiin jala ba'uu danda'u hedduu dhaachaa jira jechuudha waan kan amma ammaas tokkoon si hima nama duri namni tokko qoraattii waraantee yookaan qoreedhaan yookaan oromoo naannoo gargaraatti qoraattiin tun waraantee iyyeedhaan yeroo eebbanee dhufan namtichi qoraattiin taaniil waraante taan garuu duukoo waraante dhiiroo namichi kun hin jiru qoraattiin ilaallee keessa jaanjiti duulee kuna waraante ettejjiti tamirraa buqqifnaa innaan badi dhiiroo teessuun midhaaffadha yoo teessuun midhaaffadha mogga tokko warguu danda'a qarta hunduun irra buqqisaa jira qoraattuun hunduun waraante liyyuu poolisii ta'ama hunduun nukkaanne akka furmaataatti wannaan kaasuu barbaadamma keessa tokkoffaa ilaan rakkoo nu qaragaa itti karoorfannee yookaan diin nu itti qabsoomne harka qabna kana waan kan dadhabsiisuu fi bineensa kan dudduubaan nu kaanii achi dudduubaan nu waraanuu jiranii tokkummaan keenya akkuma jirutti dhufee qabsoon keenya sirna mana nyaataa irratti dhiyeeffate uummati sunilleen tare akkuma sabooti biraa qabsoon oromoo hafiniin sabooti bira dambaqsee uummata oromoo waliin dhaabachiisan boori kan dammaqan ta'a fedhi ofiitiin nu naane kaloolchiisa jiru kan nurra diin nurra jaarillee warri suni warrillee guyyaa keessa baratti deema qabsoon teenni itti hafuuftuuti borillee iftaallee diinii keenna tippeelleefi uummata waliin jiraan waliin nu rakkoon qabnu kun kool warraati hool isaanii abbaa dhufee ilkeen waraanullee lukkuu kennee ofirra deebifna kool warraan cirra akkumaatti dhaga murna wayyaanee biyyi sun irra dhabamsiinuutti qabsoon oromoo kan itti fuuftaa kan isaniin jedha galatooma. Hedduu galatooma egaa kabajamtoota fi dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaa kan hordofaa turtan egaa haala wayitaawaa irratti marii geggeessaa turedha marii kanaarratti abbaa liibanii fi. Liban bal'inaadhaan waan kanarraati haala qabatama biyyattiin keessa jirtuu fi dhaamsa adda addaa qabxii furmaata jedhan nuuf kaa'anii jiran egaa mariin kunin kanuma qabxii kanaan yookaan kuta tokkoon goola bamuu miti qabxiiwwan adda addaa kaasuu barbaadna wanni naannawaa sanii waan hedduu ka'uu qaban uummanni keenyallee hubatuu qaban waan hedduutti jira yeroo biraa marii bal'aadhaan akka walitti deebinu keessummoota keenya kana wajjiidhaan abdii guddaa qabna egaa maarree keessummoonni keenya sagantaa kanaarratti nu argamtanii dhaamsa babbareedaa kan haala wayitaawaa irratti nu dabarsuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin. Hedduu isin galatoomfannaa horaa bulaa deebanaa jenna gaa. Ayyoo horaa bulaa galatooma. Galatoomii hamzaatillee hojii jajjabduu jirta jabaadhi ulfaadhi. Ayyee ulfaadha ayyee nagaa keessa naa jiraadha nagaatti. Ayyee nagaatti. Raadiyoo daandii haqaa.